Nagaa fi araarri gooftaa keenyaa akka Yesuus Kiristoos lafa isin jirtanitti isiniif haa ta'u jechuun jaaladhaa. Obboleessa keessan Jaalaa Giddooti. Egaa guyyaa irraa kana barumsa tokko qabadhee gara keessan dhufeetiin jira. Barumsin guyyaa irraa qabadhee isinii dhufeesi waa'ee lallabaati. Egaa lallabaa bifa kamiin qopheessinaa akkamitti lallabna kan jedhu egaa guyyaa irraa kana isa baranna. Egaa seensa akka nuuf ta'uu fi dubbii sagalee Waaqayyoo keessaa ergaa gara Ximootiyoos boqonnaansaa 4:2 nan dubbisa akkasidha. Dubbicha lallabii kun yeroodha. Kun yeroo miti osoo hin jedhin qophaa'ii argami. Nama balleessaa isaa hubachiisii ifadhu obsa hundumaan gorsii barsiisii. Ameen. Egaa kadhata gabaabaa isaa godhanniitu walii wajjin gara barumsa keenyaa seennaa. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa galanni guddaan bara baraan siif haa ta'u. Waan nu gargaarteef ulfaadhu. Barumsa kana hubachuu akka dandeenyu nu gargaari. Ana garbicha kee na gargaari. Dhaloota ergaa kana dhagaan hunduma isaanii gargaari. Ayyaanni kee nu wajjin haa ta'u. Dhugaa dubbii kee nuuf ibsii. Ameen. Tole guyyaarraa kana akkuma seensa irratti dubbadhee waa'ee lallabaati walii wajjin barannaa ka'umsa kan nuuf ta'uuf Ximootiyoos boqonnaansaa 4:2 kan walii wajjin dubbifannee. Egaa lallabni waldaa kiristaanaa keessatti beekamaadha. Namoonni in lallabu. Garuu lallabni inni dhugaan maalinni kan jedhu walii wajjin ilaaluudhaaf dursinee ijoo irratti wanti nuti barachuudhaa qabnu lallabni maal miti kan jedhu laaluun nurra jiraata. Lallabni maal akka hin taane yoo barree wantoota lallaban taane yoo barree lallabni yoo maal akka ta'e salphaatti nu ifuu fi nu galuu danda'a waan ta'eef isarraa seennaa. Lallabni maal miti? Inni tokkoffaan lallabni maal miti kan jedhu lallabni dubbii lallabaan namoonni akka jireenya gaarii qabaataniif muuxannoo jireenyaa yookaan macaafa qulqulluu irra dhaabbatee wanta gaarii fi hamaa akka adda baasanii beekaniif amala gaarii akka qabaataniif gorsaa kennu miti. Lallabni maal miti? Egaa gaafan kana jedhu jechi kun isinitti ulfaachuu yookiis gaafa isinitti uumuu danda'a. Lallabni hojii lallabaan macaafa qulqulluu irra dhaabbatee yookaas muuxannoo jireenya irra dhaabbatee jireenya gaarii akka isaan qabaataniif gorsa isaaniif kennu miti. Inni kun gorsa namaa kennuu danda'a, nama jajjabeessuu danda'a, nama qajeelchuu danda'a. Garuu maal miti? Lallaba miti. Tarii waldaa keessatti wantoota akkasii kana barreerra muuxannoo akkasii kana yeroo baay'ee argineerra ta'uu danda'a. Garuu dhugaasaa gaafa laallee inni kun maal miti? Lallaba miti. Egaa inni lammaffaatti osoo hin darbiin fakkeenya tokko isinii fudhachuu barbaada. Fakkeenya isinii fudhachuu barbaadu fakkeenyaaf madda gammachuu qabaachuudhaa fi qabxiilee 5-10 yookiis sanii ol jennee barsiisuun nurra hin jiraatu. Fakkeenyaaf shittoo yoon fudhadhee barsiisaan tokko waa'ee shittoo dhaabbatee fakkeenya fudhatee barsiisa jireenya gaarii akka qabaatanii barsiisuu barbaade akkasidha yoo ta'e shittoo gaafa namatti afuufte yookaan shittoo gaafa namatti gootee fooliin gaariin nama sanarraa sitti deebi'a. Hojiin gaariin ati namaaf gootu deebi'ee si gargaara, si'iin fayyada, si'iif ta'a jedhanii barsiisu. Inni kun waan gaarii ta'uu danda'a. Garuu maal miti? Inni kun lallaba miti. Inni taanu fakkeenyaaf barumsa bara kana baay'ee beekame ijarraa fagaachuudhaaf qabxii 5, 3, 10 buloota koo isa kanarraa ijarraa kan nama fageessu dubbii sagalee Waaqayyooti malee qabxii nuti tarreessine miti. 5 tarreessine, 6 tarreessine, 10 tarreessineetu garuu namoonni har'as achumarra jiru. Ka'uu hin dandeenye, jijjiiramuu hin dandeenye. Maaliif? Qabxicha miti kan nama jijjiiru. Maaltu nama jijjiira? Dhugaa dubbii sagalee Waaqayyootu nama jijjiira. Kanaaf inni kun maal miti? Inni kun lallaba miti. Amala gaarii jireenya namaaf ta'uu danda'a. Garuu maal miti? Lallaba miti. Egaa inni lammaffaan lallabni maal miti? Lallabni dubbii lallabaan akka namoonni kaka'umsa argataniif macaafa qulqulluutti fayyadamee namoota ittiin jajjabeessu miti.
kan ittiin dadammaqsu miti, kan ittiin kakaasu miti. Jabaadhu hin dandeessa, waan guddaa yaadi, iddoo guddaa geessa jedhanii ittiin kan namoota aamilee isaanii kaasan miti, ittiin humna akka isaan godhataniif dammaqsan miti. Kuni lallaba miti. Kuni aamilee namatti godhuudha, humna namatti godhuudha malee lallaba miti jechuudha. Egaa fakkeenyaaf waan guddaa yaadi, waan guddaa argatta. Waan xiqqoo yaadin, mul'ata xiqqoon qabaatin, iddoo xiqqoo yaadin. Fakkeenyaaf makiinaan bita jedhi, konkolaataa guddaa isaan argadha jedhi, ani abbaa manaan ta'a jedhi, ani abbaa qabeenyaan ta'a jedhi. Wanta jennu miti. Inni kun maal miti? Inni kun lallaba miti. Buloota koo gaafan akka jedhu waan baay'ee gaafis itti himuu danda'a, garuu obsaan dhageeffadhaa. Inni kun lallaba miti. Sadaffaa, lallabni maal miti? Lallabni dubbii lallabaan odeeffannoo namoonni kanaan dura hin beekne macaafa qulqulluu keessaa qo'atee namoota beeksisu ittiin bohaarsu miti. Waan kana irratti jabeessee dubbachuun barbaada. Maanni beektu? Namoonni baay'een waan namni hin dhageenye wayii fiduu barbaada, dinqisiifachiisuudhaaf waan namni kanaan dura hin beekne wayii, waan hin baratamne, lallaba hin baratamne, jecha hin baratamne qoree barbaadee fidee namoota kofalchiisuu barbaada, dinqisiifachiisuu barbaada. Inni kun garuu lallaba miti. Lallaba miti. Macaafa qulqulluurra dhaabbannee odeeffannoo adda addaas funaannee ittiin namoota dinqisiifachiisu, qofforree waan hin jirre baasu, fakkeenyaaf waan hin taane hiikaa wayii itti kennine namoota akkamitti jechisiisu. Inni kun lallaba miti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Fakkeenyaaf kana beektuu laata? Gaalli qaawwa ilmoo keessaa ba'uu kan jedhu dallaa Yerusaalem akka ta'e beektuu laata? Macaafa qulqulluu keenya keessaa jira. Maal jedha kutaa sun? Ijoon kutaa sanaa waa'ee ilmoo, waa'ee qaawwa ilmoo fi gaalli keessa darbuuti. Haasa isa ergaasa isa. Qaawwa ilmoo keessa ba'uu kan jedhu kuni, gaalli qaawwa ilmoo keessa ba'uu kan jedhu kuni ilmoo ishee nuti amma beeknu fi gaala ishee kana miti. Dallaa Yerusaalemii jedhanii namoota dinqisiifachiisu. Fakkeenyaaf Yohaannis irra kan jiru gaanitti bishaan buusa hamma afaanitti, gaani suni nama. Jaa ture, namni guyyaa ja'affaa uumame jedhanii namoota ittiin dinqisiifachiisu. Inni kun lallaba miti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa lallabni maal miti kan jedhu isa afuraffaa. Lallabni dubbii lallabaa macaafa qulqulluutti fayyadamee yaada dhuunfaa isaa isa gaarii dabarfatee ittiin namoota amansiisu miti. Lallabni maal miti? Lallabni dubbii lallabaan macaafa qulqulluutti fayyadamee yaada dhuunfaa isaa ittiin namoota kaan amansiisu, ittiin namoota kaan booji'u miti. Laa macaafni akkasidha, kanaaf akkas gochuu qabda jedhee namoota ittiin gara yaada isaatti ittiin galfatu miti. Gorsuu danda'a, itti himuu danda'a, yaada tokko tokko itti haasa'uu danda'a. Garuu inni kun maal miti? Inni kun lallaba miti. Egaa baay'een keessan lallabni maaliree jechaa akka jirtan nan beeka, na egaa akka jirtan. Ka isa kanaaf iddoo sana ga'uudhaaf na dhageeffadhaa. Fakkeenyaaf kanuma amma dubbadhe jalatti namoonni guyyaatti si'a sadii hin kadhanne kiristaana miti. Buloota koo macaafni qulqulluu waa'ee kadhannaa hin barsiisa. Yesuus Kiristoos akka kadhannuuf nutti dubbateera. Guyyaatti si'a sadii kadhachuun mallattoo kiristaanummaa keenyaan calaqqisiisu. Kana gaafan jedhee kadhannaan nu barbaachisu jechaan jiru. Kadhannaan baay'ee nu barbaachisa. Kadhannaan nu barbaachisu akka fedha Waaqayyootti kan kadhannu. Guyyaatti si'a sadii yookiis daangeffama kan qabu immoo miti. Fakkeenyaaf dibata yoo barbaadde, dibamuu barbaadde halkan 40 guyyaa 40 soomii kadhadhu.
Inni kun maal miti? Lallaba miti. Nuyi miti kadhatee kan dibamu. Abbaan dibatichaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isatu kenna. Feenee kadhachuu qabna inni waan kadhanneef kadhannaa kalcharree miti. Kadhannaa nuti fedha Waaqayyoon alatti kadhanne kadhannaa miti. Kadhannaa nuti kadhachuudha qabna akka fedha Waaqayyootti. Isa kanaafi kan lallaba macaa qulqulluu dhaabbatee yaada isaa ittiin nu amansiisu miti. Lallabni galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni shanaffaan lallabni maal miti? Lallabni dubbii hawaasa keessatti dubbatamu hundumaa irraa adda. Lallabni dursee dhufa malee booda hin dhufu. Ameen. Lallabni dubbii hawaasa keessatti dubbatamu hundumarraa haasamu hundumarraa yaadota durdurii haasamu hundumarraa jecha nama jajjabeessuuf haasamu hundumarraa lallabni adda. Lallabni humna qaba. Lallabni dubbii sagalee Waaqayyooti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa kanaaf lallabni maal inni ree? Lallabni maal inni? Baay'een keessan isa kana dubbachuuf obsaan na dhageeffachaa jirtan beekaa. Waaqayyo ammoo isin haa eebbisu. Lallabni maal inni?